Bismillah, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan tiyya kabajamoo fi jaalatamoo, obboleeyyan akiraa kan daawwataa jirtan, obboleeyyan Islaamaa, kabajamtoota ilmaan Islaamaa, ammallee kabajamtoota ilmaan Oromoo. Yaa guddaa yaa xiqqaa, yaa ka addunyaa kanarraa nu daawwataa jirtan, ka biyyoota adda addaa taatanii daawwataa jirtan, silaa hin dhiifnaa hifanne ta dheengadda mucaa san nu baaftanii dharraa ittiin deemnu jenna. Garuu bakki jirru akkuma argitan meetti qabee argisiisa. Kunoo as qabee amma gara naqaa. Magaalaa Adaamaa jira. Namni kun kaleessa bilbilee makiinaa dhabee karaa deemaa oolee ilma jalaa bade. Homaan harkallee hin jirani. Mee namni sun ilma wahii bahee mucaa sanii dhagahanii maammee sanii dhagahe, mucaa dheengadda Suudi Arabiyaa keessatti uummanni sun akkas azzabu san. Akkuma san ilmi jalaa qabamee Liibiyaa keessatti maqaan isaanii Shee Muhammadi. Shee Muhammad Nuur jedhamanii godina Arsii Lixaa aanaa Dodolaa magaalaa Heerarootti nama diinii barsiisu, akka kaleerra waan nyaanne deemaa oolanii na barbaadanii amnatti dhufanii kuufaan mallaqa barbaadaa miti, ilmatu jalaa azabamaa jira. Qixaata keessa jira. Anuuyyuu hin bullee edama tana dhukkubaa bulee haga wal arginuufu. Kunoo amma yoomee danda'anii dubbatan ilmi isaanii san. Waa na gargaaraa miti, osoo harki kiyya narraa gurgurame, osoo miilli kiyya narraa gurguramte, osoo wanni qabu hundi addunyaan gurguramtee mucaan sun ruuhin isaa naa baate. Ilmoo jechuun beekta, namu ilmoo waan taateen beekta. Namni ilma qabdu hin beekta. Ilmi kee yoo gaafa harkaa fi afaan isaa hidhame, harki isaa hidhame, sa'atii amma nu keessa jiru kanatti, nu amma bakka tana jirraami, inni daqiiqaa takka isaaf guddoo azaaba keessa jira jechuudha, azaaba jiruu duniyaatti. Isa mucaa san gubbarratti feestaala ibiddaan irratti naqan. Halkan takka jechuun isa waggaa 1000 jechuudha halkan takka yoo bulu. Ilma Liibiyaa keessatti akkuma mucaa dheengaddaa sanitti azabaa jalaa jiranii. Meeshee Maamman Nuuriin kun, yaa Oromoo Arsii Lixaa, warra Dodolaa, warra Sheedamaa, ka Asaasaa, ka ammoo Diida'aa, ka warra Baalee, yaa Oromoo Harargee, ka warra Booranaa, yaa Oromoo xiiqeffattu, yaa Oromoo morkattu, yaa Oromoo morka nama baastu. Wallaahi isinitti baay'ifne, dhugaan beeka. Haa taatu, ruuhii namaati, nama du'aa jira. Akkuma dheengadda maammee lubbuu faltan, lubbuu mucaa keessa maqaan eenyu? Muzammili isaan isitti haa dubbatanii ol fuudha, sagalee dubbadhaa, mee danda'anii dubbatan haa dubbatan, dubbadha, salaama gaafadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata Muslim, ummata hawaasa Oromoo idil addunyaa keessa jirtan hundi keessanuu, ani abbaa mucaa saniiti. Maqaan keessan illee waan mara himu. Ani Shee Mamman Nuur Heebbooti jedhama. Godina Shaashamanneeti. Aanaan kiyya Dodola. Magaalaa ganda Heeradoo Duwwaa 1 iddoon jireenya kiyya. Obboleeyyan kiyya. Obboleettii Mucaa maqaa isaa waan maraatti akkanuma isin beeku. Mucaan kiyya ka amman tana Liibiyaa keessatti dhagahe, barumsa keessa osoo jiru harka diinaa jira. Achitti azabaa jirani. Horii hagana kennitu malee jedhanii na qabanii, mucaa maqaan Muzammil Shemamman Nuuri jedhama. Mucaa daa'ima waggaa 16, waggaa 16 17 hin caalle, achitti ruuhii isaa baasaa jiran. Horii 900,000 guyyaa haganaa kana keessatti yoo kan galchine taate. Guyyaa meeqatti isin jedhan? Torbee takkatti natti gaafatani. Horii haganaa kana yoo kan galchine taate lubbuu isaa irraa bahi jedhanii na qabani. Ummanni Oromoo bakka jirtanitti, namni afaan sagalee kiyya tana dhageettan, naa birmadhaa, mucaa san diinaa harkaa, shiftaa harkaa naa fuudha. Rabbi isinii haa birmatu. Namni sagaleen tiyya si bira geette, Oromoo tiyya, naa birmadhu, diina san harkaa naa fuudhi. Odoo isin jirtan mucaa dhabaa jira, mucaa kiyya dhabaa jira. Na bira dhaabadhaa, an nama humna san qabuu miti. Horii kana nama qabuu miti, horii 900,000 isaan jedhan kana. Naa birmadhaa. Harkaa na fuudhaa. Horii san ani hin qabu. Sheekh Ahmad kan isaan jedhan kana olii gaffiigaa dhaqee hurriin natti buutee kaleessa. Dodolarraa ka'ee halkan sa'a afurma meeqatti. Mana isaaniillee hin beeku wallaahi. Agaree isaaniillee ani hin beeku. Nama akkanaatii dhaga'ee innaan badee halkan sa'a 3 4tti Adaamaa dhufee bulee ganama kanaaf silkii na bilbilanii bajaajitti kenni jedhanii bakka wayiitiin walitti dhufne. Amma kunoo zaata isaaniillee arguun kiyya Rabbiin na quba qaba. Har'a takka an gosa isaaniillee hin beeku, maqaa dhagaye, diinii kaddamanii rakkataa bira dhaabatanii dhagaye. Lafti naan martee jennaan biyya kanallee hin beeku ani. Akkasii wal arginee nyaata naa bitanii bajaajii narraa kafalan. Sagalee teemee as kenni naan jedhani. An dhugaallee natti hin fakkaatu. Ilma kiyya. Ilma hangafaati. Obboleeyyan kiyya. Ilmi hangafaa abbaallee obboleessallee hiriyyallee isa san dhabe harkaa na fuudhaa. Zaalima harka jira. Isarratti feessaadha gubanii. Piinsaan qeensarraa buqqisanii. Gurra isaa piinsaan qabanii. Gagaabaa seenee fi mucaan salaata dhabee quraana qara'uu dhabee aduu Rabbiin baasee dhiisisu argaa dhabee lafa jalatti hidhanii. Yaa Rabbii mara dirri isaa boo osoo waamnee dharraan bahe, osoo ergadhee dharraan bahe, osoo mataa isaa qabee dharraan bahe dhabaa jira. Biyya Liibiyaa jedhamtu tan ana gana fagoo dhiyoo isinillee hin beeku. An ummata Arabaatii hin beeka. An ummata akkana nama qalullee nama azabu dhageenyellee. Kunnoo ummanni Oromoo bakka jirtu hundatti maqaa Rabbii guddaatiin namni sagalee tiyya tana dhageettu kunnoo na bira dhaabadhaa, naa birmadhaa. Harkaa naa fuudhaa, ilmi kun kiyyaa mitii keessani, harki keessan dheera. Maqaa Rabbii guddaa walirraa nu baasee walin nu hambiseetiin isini iyyadhee na reebaa, naa iyyaa, gadi bahaa, na bira dhaabadhaa, harkaa na fuudhaa. Mala dhabee Rabbii gadi gara keessan dhufe. Rabbii gaditti humni keenna, irreen teenna isini. Hawaasni Oromoo, namni sagalee tiyya tana dhageettu, Rabbii jedhii na bira dhaabadhu, harkaa na fuudhi, ani humna san hin qabu isiniin jedha. Hayyee obboleeyyantii, hurri nutti buutee beekan maaliifi waan san harakaa waan mucaan sun keessa jirutu garaa nama nyaataa. Kama akka dheengaddaa sanii abbaan ilmaan kuree ilma jechuun namuu hin beekan. Namni ilma qabdan hin beektan takki obboleeyyan yoo ilmallee qabaachuu baatte haati ilmoo deette. Abbaan akkana ta'u haati isaa akkam taati? Haati mucaa sanii akka haadhan qabaan. Bakka haadhaa sana. Haati yoo hurriin isitti buute amma heraroon jirti yookaan Haati sun guyyaa maraatuuf wallaahi Rabbi kakadhe. Abbaan akkana ta'u. Sagalee silkii isa yoo bilbilan biratti haasayuun hin dhoffadha. Akka nama waan hannaa dalaguu biraa gadi ba'ee haasa'e. Mutaajjibaati, haadha diiniiti. Haati sun maraatuuf wallaahi osoo waa takka dhageette. Yooma san gartanii maraatti. Haati sun amman tana maraattu yoo jedhan waa takka. Na dhaqqabaa, naa dhaqqabaa, ayyoo mucaa kana dhabe, isa bichaa hin dhabu. Haadha sanillee dhaba. Ijoollee waliin dhalate dhaba. Na bira dhaabadhaa, naa birmadhaa. Kanaati obboleeyyantii, waan goonuu hin qabnu, hin rakkannee bar, rakkannee isin dhufa malee anillee asitti ba'uun barbaadu. Garuu mee ilmoodha akkam ta'e namni kun hurriin itti buute? Namni kun osoo uffata feete kennu, birrii feete kennitiif hin fayyu, maraatuuf deema namni kun jechuudha. O itti qabate mataan isaa garagale. Maaliif ilmoo namni qabdan hin beeku. Mee obboleessa keetillee ofitti qabi ilaaliti waan dandeettan. Nun hifatinaa, Oromooti jennu, nun hifatinaati. Mucaa kanallee waan dandeettaniin ana ankawantii isaaniitii fi lakkoofsa isaaniillee barreessaa bilbilaa fi isaaniin. Ani insha Allahu ta'ala gaafa mucaan bahee hin baya jedhee abdadha. Sheek, waan amma akkuma abbaa maameetti dhaame. Abdiin teessan Rabbi irra haa Inshallah. irra guddaa abdiin teessan. Maaliif maal jedhee abbaa maammee sanillee Rabbiin Nabiyallah Yuusufii Nabiyallah Yaaquubii deebise yookaan isinii deebise, abdii Rabbi irra kaa'adhaa. Inshaallah. Abdiin teessan Rabbirra haa taatu. Inshaallah. Du'aa'iin dagatina. Inshaallah. Birrii caalallee ammallee wanni isitti dhaamannu obboleeyyan teenya. Akkuma du'aa'ii maamme yaa Rabbii Oromootii du'aa'iin teessaniin qeebalamte argee jira. Wanni Oromoon kadhatte birriillee birrii caalallee du'aa'ii nutti jabaadha. Wanni maammee goda keessaa goda waraabessaa keessaa baase du'aa'i sheeka du'aa'i bara. Birrii caalaa birriin birrii caaltu yaa Rabbii hin dandeetta harka zaalimaatii baase jedha. Xiqqaa guddaan Makkaan keessa ta'anii kadhataniif maammee namni hedduun bakka maratti sujuuda keessatti halkan yoo kaatu yaa gabricha Rabbi waan bira birri yoo arguu dadhabde yaa Rabbi baasiif jedhiiti. Rabbiin isinii dhagaya Oromoo wallaahi dhibbaa dhibbatti arge akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatti isinii dhagahu. Yaa Rabbi hin dandeetta abbaa malaa abbaa falaa malillee keetii falillee keetii mucaa Muzammil jedhan kan ishee maammannuun kan warra heeraru ishee dama Abbakara. Gosaalleen Abbakara. Kunoo Usmaan fa'allee yoon argitallee warri Abbakaraallee yoo argitellee mee nama kana gargaara an kan wanti irratti birrii galchaa fi anin bilbila. Kuree miskiina argaa jirtan nama sheekati nama darasaati nama qur'aana rabbii qaraasu. Takki haafa birriiti birrii barbaadaa miti osoo danda'ame namni kun har'a harka ofirraa muree mucaa saniitti hin jijjiira. Waa rakka ilmoo finna namni finna qabu akkamitti akka haati baatii sagalee deetti akkamitti akka abbaan guddise akkamitti duudatti mucaa kiyya kaalidii kiyya irratti beeka jechuun akka ani qalbiin kiyya amma guyyaa 2 yoo biraa bulu baabaa jedhee wanna jala deema xiqqaa sayya haati akkamitti guddifte guddisee bakka naa gaya jedhee kutaa 12 barsiisee kunoo hin duune hin jiru akka malee harkaa ta'e kanuma isinitti dhaama isiniin jedha anka wanti isaaniin barreessaa. Sheeka kiyya nama waan naa gootan kaan rabbi irratti dhiisa kaan uummata Oromoo irratti dhiisa amma kunoo deemati. Amma karaa deema ammoo dodola ammoo kunoo gara dodolaa haa galanii maaliif mukkuree kaleessa irraa amma bosona baale namni jedhamu jedhanii laffa'aa nama barbaadaa oolanii amma kunoo na bira ga'anii. Amma wal isitti dhaamu kaa sheeka isin karaatanillee beetanillee Rabbirratti abba obsa godha. Rahmaani subhaanahu wa ta'ala. Obsa jaba obsa jabaa jabaa jaba garaa keessan jabeeffadhaa. Maal gootan? Obsa nabiyyi Allah Yaaqub obsa. Sabrun jamiil. Maal jedhe? Sabrun jamiil asallahu an yakun an ya'tiyanii bihim jamii'a. Obsa gartee nabiyyi Allah Yaaqub obsa. Obsa nabiyyi Allah Yunus. Obsa nabiyyallah Ayyub obsa Rabbiin obsa jabaa isin Rabbi irratti dhiisa namni Rabbi irratti dhiise hoo Rabbiin Oromoo jechaaf jenna malee fala fidullee Oromoo miti kamala fidullee Oromoo miti Rabbal aalamiin Rabbi Oromootu fida du'aa'ii man waa godhan irra guddaa harkallee ni hiixataa du'aa'illee nu godha Rabbiin maammee goda waraabessaa goda waraabessa goojjamee hamaa san fuudhe maammee jedhanii mucaa tokko torbaan tari quban qabdanis miidiyaa keessatti goda keessa kaayatee waraabessi goda keessa kaayatee akkatti dheetu mucaa keessa muzammilii sanillee Rabbiin irraa haa kaasu dandeettii isaati amrii isaati qaadiri Rabbiin hin dadhabu homa ee wallah Rabbiin qaadiri Rabbiin isinii haa kaasu jedhaa asumatti dhaabaa bilbila ishee mammanuurillee isinii barreessa ankawantillee du'aayillee duraa du'aayii jabaadha waan dandeettanii kunoo inni isinii jedhe. Ani fallilleen harkaa bade, mallilleen harkaa bade, falallee hin qabu, malallee hin qabu, ilma kiyyallee, mala kiyyallee, fala kiyyallee, du'aa'illeen, mallaqalleen isinirra kaaye, ilmoo tiyya ruuhii isin haa deebisaa yaa ilmaan Oromo'oo isiniin jedhe isin dhaamate. Wanni kanarra dubbannu hin jiru. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.